Akkasii bar. Hay. Waan inni sun bilhiq ogummaa hadiisa inni kenneef litubayyina linnaasi dictionary akka inni ibsu. Ayaan gartee awwalaa fi akhir akkaataa qaba. Akka garii quraana keessa bakka hedduu. Warri amma akkana jedhu kana walitti araarsuudhaaf hin rakkatti. Aayuu lama sadi gartee quraana keessa itti fidde. Uummata kana burjaajaa gara biraa deema ajandaan qabamanii Mahammad Sabaat, Mahammad Bayaan sun deedee itti dubbadhee cufa isaanii wal tahatii waliin deema. Yoo feetan Mu'aazii fi Mahammadii walikka. Yoo feetan Sheekh Aroobeetiif kaanii walikka. Namticha irra fuulleeffattan dhiiftanii ganda biraa deemtan. Anumaa fi Faraanii fi Ustaaz wal taa'u ka pheenxee irratti pheenxeetti haasa'u wal pheenxee dhiifnee walirra duulu jechuudha. Maali jedhana? Kasabadha. Nuti akka garee shahaadaa dhaabbannee doktora qabna ka afaan lukaa, afaan adda addaa, Amaariffaa, Kiswahilii, Ingiliffaa hundaan wal keessa jiru. Sarfi, balaaqa, manxiqa, hawaa hunda qabeen akkana gad dhaabbannee deema. Mirqaanteetuma yeroo mirqaante dhaabbatteetuma hamaasaan ceetee waa hin jijjiirtu. Wal arrabsan, wal arrabsuu bira kutan. Imaamman asiin imaamman gartee afran imaamman arrabsan jiran. Sahaboota arrabsan jiran achi keessa numan dhageessanii. Wallahi laziimin sahaboota arrabsan. Warra urjii diinaa kana. Mee waan isin hin jedhu namni quraana qofaan fudhadha jedhu mee ni jira. Quraanuma qofa mee kanuma jedhu sana waa isin gaafadha. Quraana qofaan fudhadha kan jedhu minal muhaajiriina wal ansaara jedhee dubbate. Jarri san eenyu ustaadame? Eenyu abbaa isaati? Abu Muazi? Minal muhaajiriina wal ansaariin sahabaadha. Eenyu manuhum ansaaraa fi muhaajira eenyu maannus eenyu jarri san? Who are they? Dirqama keeti hadiisa seenta. Dirqama kee. Jaartii ni qabdaa jedhanii nama akkana haasa'u kana quraana qaban ni qabda fuutee akkami fuute meeqa kan ni ta'e maali akkamidha maali waan nikaa akkami godhate rabbiin fuudhaa fuusisaa jedhee bara akkami fuutame. Okay, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad haadha manaa ni qabaa jedhin quraanaa dubbate. Gartee waazwaaju ummaatukum jedheemi. Eenyu maa isaan eenyu? Jara sirra jiru kana dubartii tana eenyu maqaan isii eenyu tami? Dirqama kee jecha seenta. Eegaa dhumatte intaha lamru. Hin salaattaa jedhan. Hayyee eenyutu akkami salaatta? Faatihaanin Faatihaa eenyu Faatihaan salaatti siin jee? Eessa jedhe rabbiin mee? Waaqiimu salaata jedhe. Dhaabaa jechuun maal jechuu? Dhaabaa jechuun muka dhaabdaa maal jechuu? Eegaa akkami salaatta? Attahiyyaataa fi eessa fide sabbaa keetii fidaadha. Hayyee Faatihaan qaraa itti fadha keeti Allahu akbar jettee alhamdulillah qaraa maal itti aansita? Ruku'aa fi sujuudaa fi achi bu'ii achi godhi gocha shaakalliin kun hojii rasuula rabbiin salluu kamaa ra'aytumuni Faatihaan qaraa itti. Yaasin assalaamu alaikum. Kanaaf mormee wallahi waan daqiiqaa lama deemtu halkan isa arba isheen isaa guyyuu homaa sun. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waa oofaniiti. Ummat alaikum salaam. Salaam. Akkam nagaa jirtu? Eenyu nagaa. Sun ahlu sunna wal jamaa yoom dhufte eenyu fide abaaba eenyurra jecha kana eenyurra dura sabatte. Maal jechuu alaikum bisun nama hadiisa fudhate hadiisa taata hin fudhanne quraanuma qofaan haasa'i allaqe. Bara edatti galte. Galte. Edatti galte qabbanaawanii hizbiin guutuun isaan arke irraa galan yar. Uummata keenya jarri asirra jiru hunda mana Nabi Muhammad nama garteen fudhadhu waan hadiisa hafan hadiisa bakka fadhan ni fudhatan ajaa'iba bakka fadhan. Kana eenyu fudhadhu jedheen. Hin amantu kaa hadiisa rasuulaati eenyu siin jedhe kana ayyee eegadi kana fudhattee kana fudhatiin eenyu siin jedhe. Aqliidhaan hin deemaan hin dalaydu. Aqlii ta'eetiin hin deemaan. Amantiin aqlii ta'eetii miti jechuun aqlii fayyadamaa jedhe immoo rabbiin waan sammuu namaa fudhattus hin buusa. Gartee dura baradhaa jirana. Wallaahi miskiin afaan arabaatitti hin naajamuu eenyutti hin naajamuu maaree naajamu tuuta waa balleessu ilmaan xaraf tiktookii kanarra sooshaal miidiyaarra wa naasi man yacbudu allaha alaa harfin xarafarra nama rabbiin gabbaruu jiru jira. Tuutuma tana booda deemtee zamana wayirra deemtee gaafa murtaddii taatee nabi Muhammad arrabsitu arguuf teessan. Hin himatu gaafa namni kee finciluuf diinarra utaaluu kee xiyya keessa utaaluu kee waan akkanaa tanaan eegalu. Ani akkana lafaan kafaru gaafa aqlii ta'e irratti hundeeytee deemte. Gartee waan rabbii kanan chaalenjii waa godha jettee deemte. Gaafas ofiifuu gartee deemteetuma nabi Muhammadumarra gartee hadiisa san fudhadhu eenyuun fudhadhu kun rasuullee kana hin jedhu jedhe. Quraan eenyu jedhee si fide quraan eenyu fide hoo eenyu sitti odeesse quraan eenyurraa eenyutu qare. Nabi Muhammad jechuun jecha isaa inni dubbate ergaa takkam fakkeenyaaf harmeen tee koosiin jettu yoon jedhe koottu jettii kana jecha harmee teetirraa fuudheetiin sitti anarraa dhageesse. Nabi Muhammad hin kijiba. Okay, waan jedhe Nabi Muhammad biyya lafaarra jiraatee numaa hin dubbanne. Amma fakkeenyaaf Jaarraa Abbaa Gadaa akkana jedhe, Waaqa Guutuu akkas jedhe, jara kanaa hin fudhattaami? Hin fudhatta. Eegaa dhugamu ja'ammoo hin jennee ka beektu ragaa ittiin qabne hin fudhatta. Waan sabatee waan barreeffame. Qur'aana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wamaa yanxiqu anil hawaa jedhe. Yoo dubbate Nabi Muhammad kijiban dubbatu. Bara ala jechuun lisaan maqaalii fi haalii jedhamti kallattiidhaan didu in dubbi kijibaa jechuu bar. Nabi Muhammadu akkana jechaa jiran jechuu bar jarana. Allahu akbar, laa ilaaha illallah, ana muslim, ana muslim magguu jedhe namni jedhamu. Meeqaa jedhe boo zaman rasuulaatu numan jedhu. Kanaaf ajandaa uummanni isinii baasan. Deemaa gara garee baradha. Iimoo balleessuu deeman. Zuumii balleessuu deeman. Uummata asirratti as guranii wallaalaan nu dhiisuu deeman. Wallaalaan ta'inaa jedhana. Baradhaa deemaa kanumaan isiniin jedha. Wallaahi laziim rakkanne. Gartee namni waa barate waa jijjiira, ofillee jijjiira, mormuudhaaf goggoyduu ta ifaa ifa baatu osoo Rabbiin kun ani 10 je'is qul huwallahu ahad jedhee sitti mee barisaa jedhe. Oo Rabbii fakkeenya hin goonu. Rabbiin kan fakkaatu achuma keessa qul huwallahu ahad walam yakun lahu kufuwan ahad jedhee fakkaata hin goonu. Okay, hin gootu. Aadam meeqaa jira addunyaa kanarra? Aadam kan Rabbiin uume tokko. Rabbiinis tokko jedhee ayyee tokko, Rabbiinis Aadamis tokko ka. Malee laysa kamislihi shay. Na'am. Rabbiin eeywa, Rabbiin keenya duudaadha, bal'aadha, ija hin qabu, hin argu, ija malee argas hin jedhan bara akkanumatti. Ija hin qabu. Harkas akka itti fassaramuu qaba. Harkis akka erte hin qabu sabachiin waan isaa sabate. Nabi Muhammad irra beeyna jedhana. Nabi Muhammad irra beeyna. Rabbiin arshii irra jiraa siin jedhanii warri kaanis maarree hin jirtu. Warri kun booda deemee akkas taate. Ganda sana amma gisee akkasii isin mormitan san murtaddii achi jala jira guutee dhufee ol babeeta. Murtaddii khawaarijaa eenyu alaabash Abdallaa Hararii fa'a. Hararii tokko du'e hedduu jira. Kana hundaatu ol jaa kanumaan isin jedha baradhaatii diinaa keessan ulamaa irraa. Ulamaa irraa baradhaa. Kan waan hunda beektu. Rabbi maaliif dubbata? Innamaa yakhsha Allaha min ibaadihi al-ulamaa. Eenyu jarrisan? Man hum? Warraasikuuna fil ilmi warra jedhe. Harasaa asirraa tan warraasiku ilmi afaan Arabaatu iraabiyootteen bismillaahi rahmaani rahiim takka irraa qofan qabu gadiin. Irqaantee wallaalaa jala wallaalamaa jira. Namni 100,000 hordofeef bar aaliman taatu. Beekaan taatu. Nabiyyoota wama amanamaa wallaa qaliil waa xiqqishoo takka tuuta xiqqishoo takka itti amante faa dhufa. Tooyida barsiisaa uummata kana. Rabbi tokkicha barsiisaa dhiisaa. Mee jarri akkana irraa sirraa iyyuu kun eessa qaraayisuu jiran? Uummata kam kufrii irraa litukhrija annaasa min adh-dhulumaati dukkanarraa gara ifaa iyyuu waan yaamuu jirtan kaafira kana gurguddoo. Munaafiqa ka Rabbiin irra gartee irra hamaan nama Rabbiin gartee asirra gartee uumee deemu kana hamaan isaa irra xiqqaataan gartee ashaddal adhaab irra gaxaanaa warri gartee aala Fir'aun akkana irra jechaa irra deemaa Fir'auna kana uummata kana gartee warra nabii itti amanna maarree itti amanna jedhu munaafiqa laa haulaa walaa haulaa salaanni isaaniitiis waan maashaa Allah gartee ammoo guyyaa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naar qortoo godhateera dabraa Fir'aun afaanis isaan jala ta'an Quraana keessa bakka aayaa 13 moo maaliin Rabbiin irraa dubbataa bar jara kana. Gartee amma viidiyoo kana fa'aa fuudheen namni waan haasa'u kana fa'aa nama fuudheeti suuraa fuudhee fa'aa suuraa muwaasfaa fuudhee jala kaaya waan maan amma haasa'u kana as jala kaaya. Namticha kana harkee miti dhufee sirratti achi hin hubatu fatabayyanu wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu fincilaan tiktookiidhaa kun daqiiqaa takka takkaan uummata waliin buusu kun ani viidiyoo tiyya namni jedhu nama haasaa miti fuudhee yoo tiyya jala kaaya annarra haasaa hin jedhuan maadaama maqaa kiyya moggaasin uummata ofiin shakkaa jiraatu maqaa isaatuuf shakku aniin kun Abu Muwaaz jedhee yoo shakke maraatummaa tun addunyaa irraa deemu uummata kana keessa jira jedhana gartee fincila wahuma isaa taate fuudhee uummata kanaaf garee Abu Muwaaz deeggartuu fi garee Muwaaz deeggartu garee kaan deeggartu cireetuma akka kubbaa miilaa godhate Arsenaalumaa fi Liiverpuulii akkasiif jara keenya haqa malee kitaabaa fi hadiisa nu dhiise osoo nabiyyichi hin jiraanne eenyutu nu hiika akka itti salaannu eenyu nu barsiisa eenyu isin barsiisa jedhana ajami gurraacha koo taa'ii baradhu diinaa kan kee waan takka irraa quban qabdu taa'ii baradhu aqiidaa ta'e baradhu diinaa kan kee aqiidaa jettu jechi aqiidaa jettu tun eessa jirti aqiidaa jechuun afaan arabaatii dur maal afaan keetitti. Islaamni afaan keetii miti. Islaama jechuun maali afaan keetitti yoo hiikan? Hin jirtu jechuuf deemta. Waliigallee? Rabbiin bilisaanin arabiyyi mubiin jedhee baasee bar. Nabi Muhammad afaan dubbataa bar. Baadiyya baratee, maatii irraa baratee, akkasi jabaadha. Ati jogola keessa teessee ajuruumii qaraateetu waan waan tokko qaraatee gosa baateetu waa'ee Nabi Muhammad irraa soitu rakkisaadha gartee. Akkasii ustaadan dubbadha inshallah. Guyyaa Jummaati. Nu biraa barii guyyaa Jummaatiin jaamiti, guyyaa Sabtii ganama, guyyaa wallaallamaa. Biraa jirtu obbo. Booda ummata assalaamu alaa manitta baaluu daa jiru dhufee miti ibbo. Assalaamu alaa manitta baaluu daa ni jirti warra guutte. Maali? Har'a boqonnaa fudhatuu qabdanii? Waaqayyo guyyaa har'aa boqonnaa fudhatee mi dadhabe? Akkamii fudhanna? Uummata akkanaa kana keessa jirra. Ragaan ni jira jedhaani Ustaad Yaasiin. Waaqayyo har'a ragaa dhiyoo tana ragaa fidii malee dhiibnee beekta. Boqonnaa fudhachuu isaa ragaa fidii Quraana irraa. Rabbuma bar kan ragaa fidaa jedhee bar, yoo dhugaa dubbattan ragaa fidadha. Ragaa fidu kaa waan takka. Ragaa miti ragaa. Yoo dhugaa kan qabaattan taatan, yoo kan dhugaa dubbattan taatan fida. Challenge debate godhuun nabiyyoota hundaas numa turte bar. Nabi Muhammad dura mushrikaa fi isa jidduus numa turte. Yahudaa fi isa jidduus numa turte. Munaafiqaa fi isa jidduus numa turte. Gartee ni ama Rasuulin alayhi salaatu salaam tawhida irratti aboo gartee koota qul ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum akkana ka. Challenge wal goona, eenyu bira haqni jira, eenyu bira dhugaa jiraan koottaa. Numa haasawa. Namni wal arrabsu jedhana. Kalbi bay! La ilaha illallah Muhammad Rasul. Muhammad achi as bee bara. Ustaaza, kalbiin Ustaaz Muhammad jeesan bartanuma sirriiti, gurbaa dhugumaan kalbiidha. Be jechuun bar beeke ilma namaatiin hikma bil maw'ida hasana suuta. Erte suuta goolii nama galchuu qabda. Goolii hedduu gale. Amma gooluma teetu afaan keetiin jalaa balleessa. Miiratti jalaa deebista. Waan ati ragaarraa fidattuu fi hadiisa keetii fi mazhaba kee ranfamee kufri jedhan ummata ilmii tana keessatti imaamman kun, jarri kun doktoorota gartee afran madaabban kun addunyaan kaafira wa muslimantu beeka. Wallaalaa social media kana malee. Waa wali jedhe. Asii waliin haasofta sheekaa roobeetiinis kiw jechuun amma kaasiin wali kaatee wanti. Ofii waliin hin jirtu. Mirqaantee yaati hundisiitu. Miira addaatiin deemti. Dhuunfaa rakkoo walii waan dur walirra afalla waan kuttee namni islaamni waan durii waliin tuqu. Gartee nama diriirsu namni kafaruufis amanuufis mirga isaati. Rabbiin jannata qofan qopheessine. Jahannamii fi jannata qopheesse. Hundi ilmaan namaa jannata seena jettanii yaadina. Hundi ilmaan namaa azaaba seena jettanii yaadina. Namni azaabaa fi jannata jidduu taa'u hin jiru. Hin jiru. Karuma gartee inna hadaynaahu sabiila immaa shaakiran wa immaa kafuura faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Kanumatti addaa ba'a. Gartee fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Intaha lamru jedhana. Gartee bilaash bafiraash yeellam dalagachuu qabda jahannamiifis. Nabi Muhammad jalaa miliqxee gara shayxaanaa deemuu qabda. Walii gallee karaa kanaan nama eeggata jedhana. Waa namatti gartee anniin injifadhaaf qofaaf hin ta'in, dhugaan sana injifatu. Nabi Muhammad injifadheetiin uummata kana fudhachiisa jedheen, no, hin dandeessu ni injifattu jedheen. Walaw harasta bimu'miniin. Hanqafeete bololtullee kan amanan hin taane jedheen. Rabbiin isa qajeelnumme isa wamaa alayka illa albalaagul mubiin. Nuutu gartee isaan gartee qajeelcha malee hin qajeelchitu jedheen. Maali, Nabi Muhammad abbootii gadaatii fi Qureesha kanaaf jaasaawatu mun turre ebbo. Kootu guyyaa tokko waaqa kana waaqessana. Ibraahimii fi uummata isaa jidduu ka ajaa'ibaatti dhufaame Ibraahimis ebbo. Ani gartee nin ajjeesa nin kaasanan jedhuuni Namruud. Nin ajjeesa. Ana uhyi wa yumiit jedhee bar. Asirraas numa dhufa booda kana. Kaan nama lama fidee ajjeesee logic isaa laala. Kana ajjeesee Ustaad Mahamad Amin galcha. Kana ajjeesee kana dhaabsisa. Kunoo ani ajjeese tokko nin jiraachisa akkuma Rabbii keeti. Oofee oofee dadhabee na logiciidhaan Rabbiin kiyya aduu tana gartee bakka isiin baatu baasee achiin naqa. Ati gartee faallaa isii gamanaan baasee achiin naqi jedheeni kana hunda challenge godhee fabuhita alladhii kafara. Gaafa Musaatii fi Fir'aawna jidduu debateiin hin tureen wa'an yuhsharan warra gartee saahiroota walitti qaba biyya hunda lallabee inninis baafatee immaan tulqee nu darba mosii darba challenge Rabbii godhee training godhee Rabbii Musaa fidee bar. Haree Jibriiltu training godhee bar. Training shaakalli godhatee ulee isaatii fi bobaa isaa tan hunda waan adda addaatiin siirii miti magic inni magician warra saahiree walitti qabatee namtichi. Maal arganna jedhanii aangoo yoo nutti kan yoo waan kana injifanne, antum minal muqarrabiina jedheen boobar masaraa kiyya keessa warra gamanaa fi gamanaan tatta hojii harkattan, birri harkattan. Kana amma leenca itti ol darbee kaan itti ol darbinaan haqa hindi isaa bar ababaan akkana godhu jirtu. Follower namni 3000 argannaan abadan imaama bira kutee nabiicha si arrabse hunda rabbii keessa si arrabsa. Allahu arabaa fidee sin jedha hin jiru gooda. Waliigallee kanaaf dhugaa yeroo gizee walitti qabe guyyaa beekamaa yoomuddiina, guyyaa moo'ida ballama ciida godhatanii dirretti walitti ba'anii, TikTokii zamana saniititti dirretti uummanni walitti beeku, uummata aqlii qabu saayiroota hunda fidee gaan Firaa'uunas hayyee eenyu eegal amma ka achitti gartee waan isaan hojjetan hunda jalaa dhabamsiiftee, bofa taatee liqimsitee jalaa fixxee ummanni dhuga fudhate. Namtichi wayii amane Firaa'uuna, ummanni Firaa'uuna walitti fide, qaaluu aamannaa birabbi Muusaa wa Haaruun. Achitti umriin dhumatte. Nama tokko hin amanu, ummata dila isa tuuta isa jala deemtu garee gamanaa fi gamanaatti foozoo isaa harkaa dho'itaa cabcaboo. Kana irratti dalagaa qabdati. Aqlii teetiin deema. Asuma irra teessee mirqaan deetuma. Yeroo feete cufattee mirqaan afaan geessee tu jechaa asii as baatee saree us. Kanaan arrabsita. Kunis hin dhufa. Kunis kana arrabsa. Kana arrabsa. Manni gartee mana arrabsoo taate. Uummanni gama achi jechaa jirana. Namni mana banatee taa'ee waa galchuu jira. Manfa'aa wa manaafi linnaasii TikTokii. Ati ummata gartee hidaayaa qalbii namaan kennitu itti himu aqliidhatti himta malee, ilmo haati ilmoo ni nyaachifti malee hin guddiftu jedhan, rabbi kan guddisu. Waliigallee maal jedhe? Qocaan gartee kana karaa kanarra jedha, abboo isa deemta jennaan hajjittiin deema jee jaayibar. Hadiisa afaan hadiisa Oromooti beeka, hajjiin deema qocaatu hajjii godhaan jedhin aboota gatti abbummaa siyaasa jettanii deema jennaan, innamal a'maalu binniyyaati jedheen. Karaa baara akkamitti dabarte jennaan, innamal a'maalu binniyyaati. Heeka ati niyyaan ta'e nama kana rabbiin hin qaceelcheettee itti waan ni jechuudha. Qalbii gammadduudhaan nama isa nama sahaabota isaa ajjeesa rasuulli isa waan adda addaa dalage, wallaahi laziim gartee numa ittuma waame gartee amriin tasaatii miti, lasta alayhim bimusaytir. Akkasii carraa isin duraan fudhadhu, nuti warra gartee Yaasinis warri kaanis warra garee toohidaa ummata kana gartee islaamumatti afeeruu jirra. Isin nama laa ilaaha illallah keessa jiru qaceelchuu dadhabdan. Fudhachuu nuti Nabi Muhammad fudhachiisu jirra, kun asii Nabi Muhammad didu jira. Achi hadiisa fudhata, pheenxeelleen hadiisa Nabi Muhammad jettee fudhattee haasoyti, asii hadiisa hin fudhadhuu siin jedha. Eegan fudhanne islaamummaa eenyu siif maa fudhatta? Quraana maa fudhatta? Abbaa kee sii fide quraana? Kanuma isin hin jedha inshallah. Muhammad Aminis dhufanii rabbi irraa jaalatu xiqqaa keenya kanas isaas follow godha. Jabeeffadha, wal tahatii waliin deema, gamtaan shuuraa Nabi Muhammad wa amruhum shuuraa baynahum idaa azamta fatawakkal ala Allah. Haasoftee wal mari'attee dhufta. Nabi Muhammad osuma ajaja kennuu danda'u duula kallattii duul waliin marata. Mu'umintoota waliin qabee yaada isaanii irraa fuudhee akkasii bilchannaan deemee kallattii gartee duulaatii fi da'awaa keessatti illee ofii qofa gadi hin geessine. Mu'aad ilal Yaman kaan gartee hoogganaa waraanaa kaan beeytulmaan irra kaa'ee ofuma bakka takka qofa taa'ee admina nama kannee bar rasuulli admina islaamummaa tana hundatti share godhe ofuma akkanatti hin ta'u. Gaafa hajjatul wadaatis Allahumma ballagtu jedhee warri as hin jirre ka as hin jirre dhaqqabsiisaa jedheen bar, share godhaa namni dura jedhe Nabi Muhammad. Jechi share ati gartee eenyutu dura sunnaa jedhee eenyutu gartee maarree fideettanii miti, share kan jedhe hajjatul wadaa al-yawma akmaltu lakum diinakum, achirraa gartee warri arra as jirtan kan hin jirre dhaqqabsaa jedhe, warri as hin jirre kan jiru kanarra itti fayyadamuu mala. Nuti achi hin jirru, achirraa sharingii nu dhufte boo, sharingii si dhufte wachitti gartee fudhatte. Rasuulli nama itti dubbate qaba. Namni itti dubbate quraana keessatti eenyu dubbate? Minal mu'miniina gartee mu'mintoota itti dubbate san qaba. Eenyu jetteen hadiisa seenuun dirqama isaati hin fudhadhu jaa miti, intaha lamru. Ee nama adda galcha deemaati, asharu min nawaaqidil islaam dubbisaati, namni kun amane moon amanne ee fudhadhaati. Quraanatu nama kafarsiisaati, rasuula gartee addaa nama baasa, ummata kan addaan baasuufa haqiiqatan. Akkasi hundi keessanuu rabbi isinirraa jaallatu. Ani haasaa ummata kanatti illee haasaa dhiisne, nuti naafi yaasin ganda biraatti deemannee achitti ummata kana lallabna malee. Muwaazuma rabbi si haa gargaaru ilma koo. Akkasii, assalaamu alaikum. Inshallah. Ustaaza bar dhiise. Waalaikum salaam. Eega isin dhaamsana dhaamtananii irraa quban qabu hin jettanii live irratti argamutu hin jiru. Amma kanarraa jidduun na gaafannaan waan maaliin jeen ayata qur'aanaa dideen jeen namni hadiisa didee. Rabbi subhaanahu wa ta'ala wama ataakum rasuulu. Muwaza dabadhu jennee sin dadhabne nuti. Dabadhu jennee sin dadhabne. Akkam? Akkam? Shahida shahidu min ahli jedhee miti. Ragaan Walaa sirratti. taqood maahum jennee dadhabne bar sheekh. ولا بعد الذكر إيجا من تائنا حتى يعود في حديث غيره. Inumaatu kokee muwaaz inumaatu ragaa fidaa jaabar. Mantuuqaan fidaa jaabar mantuuqaan. Eh? Mafhuumaanii miti. Eenyu qofa qabaree sana gartee jarri qofan qabani. Amma reefu maal jedhan quraanuma kanaa bar gaafaan arabaa yoo beekte karumarraa baatee tuni hiikuun ma dandeesse jedhan. Waaw. Waan akkasitti akka jira wallaahi quraana afaan arabaa beeknaan khalaas fittee jirta amma. Yaa. Karaata jedhan. Dubbadhaa yee inshallah hundi keessan dubbadhaa Yaasinis. Eenyu Maamad Aminis. Yaasiin fudhadhaa dubbadhaa meeshaa salaamadhaa. Warri jala kanaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Abu Muaz kiyya rabbii isinirra haa jaalatu. Dubbiin akka dhadhaatitti dhugu jirra. Bakka silaa nu yaanne san nu geettan yoo akkanatti likkii nurraa.